abdii qabda. Har'a hiyyeessa yoo taate bornii sooramta. Har'a uffata gahaa hin qabdu yoo ta'e bor irraa hafaa qabaatta. Har'a miila qullaa deemta yoo ta'e bor kophee jijjiirtee keewwatta. Har'a hojii hin qabdu yoo ta'e bor hojjetaa hedduu qacarta. Har'a baasii geejjibaaf yoo dhabdeeyyuu bor konkolaataa mataa kan kee yaabdee deemta. Har'a nama si jaallatu hin qabdu yoo ta'eyyuu bor baay'ina fira keetiif dhiphatta. Har'a utuu biyyi kolfuu yoo boosseyyuu bor yeroo biyyi boo'u kolfuuf jirtaaf. Har'a gurguddoota biyyaa hin beektu yoo ta'eyyuu bor nama guddaa beekamaa taata. Kanaafuu obboleessa kiyyaa haala keessa jirtutti gammadi. Obboleettii kiyyaa haala keessa jirtutti gammadi. Wal'aansoo qabi. Moo'ichi nama abdii kute taa'u bira utuu hin taane nama wal'aansoo qabu bira jira. Moo'ichi guddaan aarii fi dafqaan utuu hin taane karaa obsaa argama. Kanaafuu obsi abdii kutuu caalaa obsa gonfachuun daawaa milkoomina keetiiti. Abdii hin kutatin.